Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo isa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa. Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo isa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa. Araarri kee utuu na dhibu jaalalli kee na ajaa'iba. Eegumsa kee yemmuttiin yaadu gaarummaan kee narra darba. Waa'ee kee dubbadhee himee odeesse soo garaanan ga'u. Yoon attamitti si jaajadhee gatiin kee kan narraa ba'u. Gadani jedha oololi jedhi bara korraa ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha oololi jedhi bara korraa ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo isa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa. Ani garuu waa'ee kee waan ani jedhu baay'ee ni qaba. Kan garaa si cibsuu jechan dhabaa. Isa kam dubbadheen isa kamiin immoo isa gooftaa koo gatii kee maaltu baasa. Garaa kooti yeroo hundaa kan itti himadhu si malee eenyunan beekaa furmaata kanarraa argadhu. Naaf taatee ta'uu hundumaa maalan fedhadhee kan biraa eenyutti si fakkeessu anoo siif jecha dhabeera. Gadani jedha oololi jedhi bara korraa ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha oololi jedhi bara korraa ati beekamee siif bitamuun hawwii kootti mootii ta'e ana irratti. Gadani jedha oolol jedhi bara korraa ati beekamee hawwii kootti ana irratti. Gadani jedha oolol jedhi bara korraa ati beekamee hawwii kootti ana irratti. Mootii ta'e ana irratti. Mootii ta'e